Yaasin keessaa filatta amma laalee qofa jetta ishii. Laalee qofa jetta amma nin bal'isaa. Laaltee tan. Ibsa biiraa keessan nu deema. Laale. Aboo si taa'e muutera kaadhu. Miyyoo mul'adhu obbali mul'adhu. Laale. Laaltee okay. Tana laale ammas. Laaltee Laale. okay. Tana laale ammas. Laaltee. Laale. Laale. Mee muyyoo maal aartarre hin aarin aagaa gammada shigii jaa malee fuula guurtanii teessan namni isin laa. Tana laale ammas. Laaltee Laale. okay tana laale ammas. Laaltee Qoy qoy qoy. Laale. Abarraash. Ooyyee. Laaltee Abarraash viidiyoo bani tana laale ammas. Laale. Okay. Abarraash tana laale. Abarraash mul'adhu. Abarraash. Neetworkiitii deemu. Abarraash. Miyyoo moobaayila ofitti as qabi. Maashaallah. Laaltee? Laale. Okay, asin boo'e. Kam filatte jara kana keessa? Mee. Where is Biiftu? Wayyaa Biiftuu Biiftuu. Zaakir. Kaan maaliif akkatti aartanii haatan qoy jarri kaan fuula gurguftanii teessanii haatan. Ara fikirtaa fagatti jaara maal rabbiin tun. Wallaan aarsitanii. Fagag jaa baqa gammada amma biiftuu isin keessaa filatamee biiftuun isin keessaa kan namte. Biiftuu carraa gaarii jana jana irra jabaadhu kaa'utu jana jana seeraan qaba. Yaa Rabbi. Biiftuu kaanuma dhugaati moo ka TikTok Zaakir. Biiftuu. Ani amma danda'u cinqii tana firaan ba'an hin danda'u dhugaa. Akkam eessa jiraatta ishii? Bakka an cinqii tana hin danda'u gaaffii tana hin danda'u dhiifama naa godhi obboleessa kiyya dhiifama Maa wallaahi. seentaree dura. Bakka Walaa akkanas waan akkuma dhufeen hin barreeffadhe dhugaa. Mucarraa mucaa jaalatte. Ani mucaa maan hin beekaa Yoo ani already numa gabbaate dhaggeeffadhu awween siin jaa ibsaan maa waan aan jeen jeen. An si duubaa waan aan gabbaate. Ani already wallahi na waan aan hin jeen because nama Warra hedduu faamiliin hijaabbatee siin jala. Wanni siin jedhu warra hijaabbatee wanni je'ee nin beekan. Waan feete naan jettullee ni na beekanii waan ta'eef waan ati jettu fudhatan garuu naan hin jeen please. Ishi warra eessa ta'e? Kan si Ani warra galamsoo. Galamsoo Harargee. Eessa jiraata? Eessa jiraata? Asuma jiraadha. Eessa? Ol bee. So dhiifama obsa ibsaa kan jedhu wallahi mistake kan inni ol bee dhiifama. Turoo simaddi jirti na fakkaatte kan. Kanaadaa jirtaami? Gandala waa jechuun sossobaadha xiqqasho. Namni yoo if dura waan itti dhaamee dhaamsa sana akkasi bakkaan ka'e wanni hin jaa. Wallaahi. Bro, Yaasin mistake jala kuti gaama. Wallaahi Yaasin carraan qaba. Miskiina. South Africa jirti, South Africa jirtu, South Africa dhalaan akkanaan dheetu, warra South Africa dhalaan jirtu, heerumte dheetti malee hin dheetu. Yaasin Kanaadaa jirti takka. Yaasin Muhammad Harargee umriin isaa 26 Kanaadaa jiraata. Kopheen isaa quxurii 42 carraan isaa cilee bishaan bute ta'e haa ta'u immoo misteekan kan hin jiraadhu ta'ettu takka misteekan ol ba'e ta'ettu takka haxaan jechuu ishiitti. Argatee jira bakka ishiin jirtu qorannee irra geenya. Ameerikaaf Kanaadaa keessaa tokko Yaasin akka dhaqxee keessan dubbiftu nin beekaa baga na filatte akka jettu nin beekaa obboleettii teenya har'a asirratti illee sodaattu deemu keessan dhaqiitii baga na filattee maal na filattee maaliif na filattee maal kiyyaa jara saddeettan san keessa siitee na filattee kannaa rabbi sii kanne san itti gaafadhuutii waan ati ifirratti hin beekne takka ati ifirratti hin agarre takka ta Yaasin sirratti argee jira na fakkaatti waan san gaafadhuun siin jaa kun dhaamsa kiyyaa naan rabsiin waan jetteef haxaan hin bee'ee kabajaa sii qaba waan naan jetteef galatoomi siin jaa. Yaasin Boy sponsor waan ta'eef follow'n isaa 300 ga'u qaba 300 300 120 kanarraa oofaa 300 300 qofa kannaafi 300 filannoon isaatis hin taane 300 qofa. Yaasin dafaa gaa gabbuufna dafaa. Abbaan misteekaa jenna. Kabajamtuu fi jaalatamtuu artistii teenya Nasraa, mee har'aan tana jaarsan si ilaalaa qoya atime. Yaasin hin qabu jettee hin taaneef jettaa, mee siif ilaalaa qoya. Ni gaggabeen isaan beeku miyyoo, wallaahi. Namichi ni gaggabe, wallaahi Yaasin boo ni gaggabe. Nama tokko asirratti awwaluun dhabee bara. Bo'aa jira haalli dhugatti Nasraa, wallaahi bo'aan isaan beeku. Nabi. Maal qoy qoy, sagaleen tiyya hin dhagahamtu? Hin dhagamte, sagalee hin dhageenye. Awwa, dhiisi balaataa. Wallaahi hin dhageenye, amma hin dhaga'u jira malee. Jara No, 300 no. irra jaagaa nama 99 hafe, nama 91, dafaa dafaa gad darbinaati dafaa. Kaalid Bangaaliin kun baasii ja'a. Yaa an kan isin bohaarsu ganda keessan, kutaa keessan, abalu keessan, maarree keessan waliin dhahee waliin isin haasofsiisee miti. Oromoo wal barsiisate amma waa hedduu isin irraa barattan. Amma Yaasin kan amma namni isa barbaadu jiru nama kana keessaan dhabamu beekadha, waan isin beekuu qabdan. Awwa, na bira bashbasha zero. Faaxee kana hin baanu, saayibuma keetu ka duraan jalaa badde hin beektu. Yaa.